Mee harka fayyaa warri qabdan. Mee harkuma walitti buustaniin Abrahaam harkatti qabaatii Waaqayyo si haa eebbisu jedhaan. Nama sin biraa immoo harka qabaa Waaqayyo si haa eebbisu jedhaan. Eebbisa maali? Tole nu gargaaree Waaqayyo galata guddaa argatu. Mee namni hundumtuu ol jennee dubbii Waaqayyootiif ulfina kennaa Waaqayyoodhaan kadhannee dubbii Waaqayyoo hin dhageenya. Haala itti hafuurri qulqulluu nu geggeessee hin harka keessan ol kaasa namni kamuu. Dubbii qaba Waaqayyo hin dubbata. Yeroo hundumaa Waaqa dubbatudha, Waaqa hojjetudha. Harka isaa wanti daangessu hin jiru. Kanaaf harka keessan oluma qaba. Cabaan hin jiru. Cabaan yoo jiraate kadhannaaf hin fayyaa oluma kaasaati. Haaleluyyaa. Mee harka ol kaasaa ija walitti qabadhaa. Ati dubbii naaf qabda jedha. Ati dubbii naaf qabda. Sagalee baasaa dubbadhaa. Ati dubbii naa qabda jedhaani. Dubbiin kee immoo jedha. Soora lubbuu kooti jedha. Inni ati dubbattu jedha. Lafee koo cimsa jedha. Humna naa ta'a jedha. Karaa naa bana jedha. Mee harka ol kaasaa ati dubbii naa qabda jedha. Dubbii ati dubbattuun ani du'an oola. Dubbii ati dubbattuun dukkana kootifa. Dukkana kootifa. Dubbii ati dubbattuun fayyinatu naa ta'a. Fayyinatu naa ta'a. Iyyasuus jedha sagalee. Dubbii kee nan dhaga'a. Dubbii kee nan dhaga'a. Dubbiin kee immoo Dubbiin kee immoo jireenya koo irratti jedha. jireenya koo irratti Waan haaraa uuma jedha. waan haaraa uuma. Iyyasuus jedha. Yesuus Ati gaafa dubbattu jedha. ati gaafa dubbattu Jireenya kootu jedha. jireenya kootu Nagaa qaba jedha. nagaa qaba. Iyyasuus jedha sagalee. Yesuus Gaafa ati dubbattu jedha. gaafa ati dubbattu Diinota kootu jedha. diinota kootu Mo'ama jedha. mo'ama. Harkuma ol kaasaa Iyyasuus jedha. Yesuus Gaafa ati dubbattu jedha. gaafa ati dubbattu Araaratu naa ta'a jedha. araaratu naa ta'a. Nagaatu naa ta'a jedha. Nagaatu naa ta'a. Boqonnaan naa ta'a jedha. Boqonnaatu naa ta'a. Harkuma ol kaasaa labsi na qilleensa. Hallelujah. Amen, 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 amen. Kaasaa harka keessaa. Namni sagantaa kana seenee jiru ammoo biraa yaadinatti. Amma hafuura qulqulluu walii galee Iyyasuus jedhe sagalee. Yesus Har'a jedha. har'a Waan na rakkiseef jedha. waan na rakkiseef Deebii taata jedha. deebii taata. Mana mana jedha. Inni waggaa dheeraa na rakkisee. Iyyasuus jedha. Sagalee kee gaafa ergitu. Jireenya koo irraa gargar ba'a jedha. Oluma kaasaa isinittan himaa raajii tokko. Warri Yesuus jettanii dhuftan baga gammaddan. Maaloo naan jettan isiniif waan haaraa ta'a. Sinin ciniinsuu sana Waaqayyo sin qaqqaba. Ciniinsuu ciniinsifachaa jirtan bira isinii gaalni Waaqa. Ergamoonni nama xiqqaa, nama guddaa, xinnaa guddaa gargaaruudhaaf sagantaa kana keessa seenan ergamoonni Waaqayyoo jiru. Ameen. Waan itti rakkattanitti isin furuudhaaf ergamoota Waaqayyo ramadeera Waaqayyo. Nu warra as dhaabbanne miti kan hin jedhu Waaqa irraa isinii ramadamaniiru hafuura. Harkuma ol kaasaa raanaa bahaa. Oluma kaasaa harka keessan. Amma dubbattu keessa. Sagaleen kee yeroo hundumaa haaraadha. Dubbii keetti namanna. Waaqayyo abbaa biraa kan nu ergamte Yesuus sitti namanna. Ati qofti jireenya keenyaaf barbaachisaadha. Kan biraa kan nu ta'e nagarre. Abbaanis nu dadhabee, haatis nu dadhabanii, firri nu dadhabee, amala keenya kan nu danda'e si qofa argine galanni siif haa ta'u. Yesuus galanni siif haa ta'u. hin jenne. Ameen. Gatiin qabdan nuun hin jenne. Ameen. Achi nun dhiibne. Ofitti nu qabde. Galata guddaa argadhu. Ulfina guddaa argadhu. Maqaan kee bara baraan haa jajamu. Teessoon kee galataan haa guutu. Harkuma ol kaasaa ammatu si kadhannoo araarri kee maqaa Yesuusiin nu gidduutti haa argamu. Hoolaa Waaqayyo araarri kee nu gidduutti haa argamu. Biyya kanaaf araarri kee haa diriiru. Dhaloota kanaaf araarri kee haa diriiru. Dhala nama keef araarri kee haa diriiru. Araara, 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 araara dhiiga walichaatiin. Harkuma ol kaasaa araara mana barumsaa irratti. Araara qotee bulaa irratti. Araara daldaaltota irratti. Araara waldaa kiristaanaa irratti. Araara tajaajiltoota irratti. Uumama uumte hundumaa irratti araara. Araara. Qilleensa araaraa waamneerra dhiiga walichaatiin. Harkuma ol kaasaa itti qabee. Hallelujah. Ayyaanni qaqqaba, dinqiin qaqqaba, wanti hundumtuu qaqqaba. Kan dursu garuu araara keetii anaaf saba kanaaf araarri dhiyaate. Araara! Sittiin gaa isa mo'ate qulqulluudha. Ameen. Sittiin gaa isa mo'ate nagaadha. Sittiin gaa isa mo'ate jireenya. Ibidda faanaan goosa mo'ate ibidda araara. Harkuma ol kaasaa. Itti qabina dhaabbatanii dadhabina. Saba kanaaf araara jedhe. Ameen. Aniif sabni kun araara barbaanna araarri kee nuuf haa ta'u. Ameen. የምሕረት ደጅ ይከፈት በኢየሱስ ስም። Ameen. እግዚአብሔር አምላክ ሆይ የምሕረት እጅ ይዘርጋልን። Ameen. Ol kaasaa bara dhaloonni wal nyaate, bara qilleensi hammaate, bara dhaloonni wal irratti hammaate, bara jallinni biyya kana guute, liban cuqqaalaa biyya keenya Oromiyaa Itoophiyaa faraarraa ta'u. Araarri haa ta'u. Araarri haa ta'u. Mee harka keessan ol kaasaa warri biyya keessan jaallattan qofti ol kaasaa harka. Araara kee Yesuus. Waldaan kiristaanaa daandii kee irraa baddeetti dhaloonni daandii kee irraa badeera. Xiqqaa guddaan daandii kee gadhiifne irraa araara nuu godhi. Araara nuu godhi. Miicci nu qulleessi. Sagalee kee jabaan gara keenya kootu. Ameen. Nu gargaari. Ameen. Hiikamuu kan qaban haa hiikamani. Sagalee raajii sagalee fayyinaa akka fedha keetti nu tajaajili. Ameen. Jalqaba amma xumuraatti nu wajjin ta'i. Ameen. Warri amananii si dura taa'an harka keetiin haa gargaaraman. Gaagoo hundumaa ulfaata. Maqaa Yesuusiin ameen noora.